Godin shawali aanaalee gargara keessa daraaramni waraan mootummaatiin uummata nagaarra godhamu yeroo gar yeroo tammachaa dhufee jedhan aanaalee ilfataaf amboo waraanni mootummaa uummata dhukaasuun qeerra buqqisu qofa don taane konkolaataa yookaan gaarii hiriirsise qabeenya hawaasaa saama jiraachuusaa dubbatamaa yeroon ingidaa waan odeeffatu qaba. Lixa Oromiyaa Horoo Guduruu Wallaggaa sakatta'insi waraan bilisummaa Oromoo maqa jedhuun hawaasa dirqiin bosona bobbaasa jiraachuun dhaga'ame. Armiyaalee Oromoo dhaabbileen siyaasa saboota biroo gochi duguug sanyii Oromoo irra bilxiginnaan godha jirtu balaaleffatan duulli tuutara guddayyaalleen kawaan kan mormadhaaf qophaa'e jedha. Oduu teentalaatiin immoo Soomaaliyaa Shabaleetti maalla dureen dhaabbat gamta Afrikaa Muusaa Faakii haleella gareen Alshabaab moona waraan gamticha ka Soomaaliyaatti argamirra tolchitiyoo balaaleffat. Harakaat Alshabaab Almuhaajid immoo dheet Shabaleetti haleella boonsa fudhadhi jetteen loltoota 70 kuffisuun kaampii waraana qabadhee jetti. Caamsa Furroobii barri 2022 Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork Stuudiyoo Gaafa Afrikaa irra duteen taphaa qabanne dhiyaanne jirra akka ittaanu dhiyaadha. Shamar kafuni daawwattoota OMN oduuwwan isaatti kana qabannee dhiyaannee jirra. Abrahaam Birruutu oduu sunitti hima. Salaalee aanaa warra Jaarsoo keessatti waraanni mootummaa namoota nagaa 18 jumlaadhaan fixee jira. Waraanni kun manneen qonnaan bultoota 50 caalanis abiddaan barbadeessuu jiraattonni OMN itti himanii jiru. Namoonni ajjeefaman kunneen cidharraa qabamanii mana hidhaa bulfamanii guyyaa tokko booda rashanamanii jiru jedhu jiraattonni. Gabaas dabalataa itti aanee dhiyaata. Gocha Oromoo irratti raawwatamaa jiru gocha Minilik jaarraa tokkoon dura Oromoo irratti raawwatee wal fakkeessu namooti. Minilik yeroo isaatti Oromoo walakkaa ol duguuguusaa ragaaleen seenaa ni mul'isu. Duguuginsi Minilik kan yeroo saniis gara jabina hamaan kan guutamee fi akeeka Oromoo lafarraa balleessuun biyya Oromoo dhuunfachuu qaba ture. Minilik hammeenya kana Oromoota fayyadamee akka dalage seenaatu ragaadha. Waraanota guguddoo Oromoon yeroo sana ittiin rukutame duuba qondaalonni waraanaa Oromoo akka goobanaaf jiru. Gochaan Minilik jaarraan dura raawwate jaarraa 21ffaa addunyaadhaaf ifee jira jedhamu keessatti irra deebiin Oromoo irratti raawwatamaa jira. Godaanni isaa maas kaayaa waan jiru. Ajjechawwan jumlaa waggoota darban irra deddeebiin Oromiyaa kutaa hedduutti mul'achaa jiran gochaa Minilik kan gitanii. Oromiyaa lixaa godinaalee Wallaggaa afran, Gujii lamaan, Booran, Arsii lixaa, godinaalee Shawaa afran, Walloo fi Matakkalitti dhumaatiin Oromoo irratti karooraan raawwatamaa jiru. Erga Minilikii as sirna kam keessatti raawwatame hin beeku kan jedhamuuf ragaa waliini. Ajjecha tokko osoo hin sabbaratiin ajjecha kabiraa maatiin tokko qeerraa buqqaafame osoo deebi'een dhaabbanne qe'een maatii kabiraa barbadaa. Oromoon kutaa tokko weerarame osoo gidirfamu kutaa biraattis weerara dhageenya. Dhumaatii walirraa hin cinne kumaatamaan buqqaafamu boo'icha hawwaniif ijoollee boru har'arra wayyaa'aadha osoo jennu boru har'arra hammaachuu nutti himu qe'ee hunda gaddatu jira. Yakki karoorfamee raawwatamu kun garuu eessatti akka dhaabbatu raaguun baay'ee rakkisaadha. Caamsaa 2 bara 2022 kibxatatti barii humni mootummaa Salaalee aanaa warra Jaarsootti namoota nagaa 18 jumlaan rashanuu dhageenya. Namooti 15 gandoota Awwaaree Goljee fi Jamjam Meelaarraa, 3 isaanii immoo magaalaa Qarree Gohaarraa cidha maatii tokko dhaqan. Ciini kun immoo ganda Awwaaree Goljee jedhamu keessa ture. Waraanni mootummaa namoota 18 kanneen cidharraa walitti qabuudhaan mana hidhaa magaalaa Qarree Gohaa jedhamu keessa erga bulchee booda guyyaa tokko booda wiixata halkan walakkaa sa'aatii 7tti jumlaan fixee jedhu jiraattonni sagalee isaanii akka hin fayyadamne gaafatan. Warra kanas jumlaan rashanee hallayyaatti gadi naqe. Warri jumlaan ajjeefaman hundi dhiira yoo ta'an dargaggoota waggaa 21 haga manguddoota waggaa 65ti. Haga ammaas reeffi isaanii hin kaafamne jedha jiraatan achirraa dubbifne. Namoonni kunneen hirmaannaa siyaasaa kan hin qabne qonnaan bultoota, daldaltootaa fi warra jireenya dhuunfaa ofii karaa akka akkaan jiraatan ta'uu jiraattota irraa odeeffannee jirra. Humna mootummaan ofiin jedhu kanaatoo uummataa hin qabnetu maatii qonnaan bulaa jumlaan obbaase. Warra shimala guurratee gaa'ela qomoosaa bareechuuf manaa bahetu rasaasaan rashaname. Uummata safuu fi duudhaa qabutu reeffisaa ulfina dhabee dheena waraabessaa ta'e. Qe'een uummata nagaa warra Jaarsoo dhiigaan miccame. Salaale aanuma warra Jaarsoo ganda dhaa'ee boocceessaa keessatti waraanni mootummaa manneen abbootii warraa 50 caalanii ibiddatti qabsiise barbadeessuu himan jiraattonni. Gochaa fokkisaan kun qindoomina bulchiinsa godina Salaalee fi aanaa warra Jaarsoo waraana mootummaa federaalaa humna addaa poolisii Oromiyaa fi milishoota Amaaraatiin raawwatamee jedhu maddeen keenya.
Godina Shawaa Lixaa aanaalee garaagaraa keessatti dararamni waraana mootummaatiin uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru yeroodhaa gara yerootti hammaataa jira. Aanaalee Ilfataa fi Ambootti waraanni mootummaa uummata irratti dhukaasee qe'eerraa buqqisuun konkolaattota hiriirsisee qabeenya hawaasaa fe'ataa jiraachuu jiraattonni himanii jiru. Ajjeechaan lammiilee nagaa saamichii fi qe'ee uummataa gubuun gochoota guyyaa guyyaa waraana mootummaatiin uummata godinichaa irratti raawwatamaa jiran ta'uu kaa'imaan maddeen odeeffannoo OMN uummata dararuun falli argamu hin jiru jedhanii yuun ingidaatu isinitti hima. Hawaasni aanaalee godina Shawaa Lixaa waraana mootummaan riphee lolaan balleessa jechuun garasitti bobbaasuun dararama ulfaataa jala jira. Haleellaa diroonii hanga uummata nagaa jumlaa rashanuutti qe'ee uummataatti ibidda qabsiisuu hanga uummata irraa buqqisanii qabeenya isaa fe'achuutti egeree uummatichaa balleessuu bifa fakkaatuun gochi guyyaa guyyaan uummata godinichaa irratti raawwatamaa jiru hammaatee dhufeera. Godinichatti iddoowwan rakkoo jabaaf saaxilamanii jiran keessaa aanaan Ilfataa tokko. Aanichatti waraanni biltsiginnaan bobbaasu uummata qe'ee irraa buqqaasee konkolaataa hiriirsee qabeenya uummataa fe'ataa jiraachuu dubbatu maddi odeeffannoo keenyaa haala naannichaatti dhiyeenyaan hordofaa jiran. Aanaa Amboo, aanaa Ilfataa rakkina kan jedhamne uummaticha irratti kan gaggeeffamaa jiru. Qabeenyi uummataa saamamaa jira. Manni uummataa gubamaa jira. Makiina maarkiteettii kana Haysuusii kana jedhanii dhaabaniitu qabeenyi uummataa magaala tokko magaala Gabaa Sanbataa kan jedhamtu kan moggaasa Shangallee jedhamu. Achirra qabeenyi uummataa akka jirutti saamamaa jira. Haysuusii ammaaf dhaabatee kan jiru gara Haysuusii 20 kaleessa maarkiteettii 2 fi Haysuusii 3dhaan fe'anii baasanii uummanni kan jedhamu tokkollee kan mana jiru hin jiru. Baqatee dura dhukaasa irratti bananii dhukaasa sana baqatee mana gadhiisee hundumtuu amma bosona jira. Ni jiru jechuu dandeessa. Aanaa Amboottis haaluma wal fakkaatutu mul'ataa jiru. Qabeenyi manneen amantaallee osoo hin hafin saamicha kanaaf saaxilamaa jiraachuu himan. Akka aanaa Ambootti immoo karaa aanaa Amboo kana karaa gabaa ayyaana sanyii kan jedhamu karaa Bikii, Shaaxoo Maatiraa, karaa Ilfataa, Haaruunaa, Sinaanii, Shaaxoo, Lukkuu, Ganda Gichee kana keessatti amma uummanni tokko mana hin jiru akkuma jirutti baqatee ala jira. Irratti dhukaasa mootummaan akkuma dhufee ganda sana galeen dhukaasa irratti ba'ee mana uummataa gubuu eegalee sana booda akkuma jirutti uummanni baqatee bosonatti galee ganaa jedheetu baqate amma waldaa amantaa kan jedhamu kan Gabaa Shangallee sana keessa jiru kan waldaan amantootaa qabeenya walitti qabatee kuufatee ittiin achiise wal tajaajilu sana akkuma jirutti qabeenya shaneet jedhanii fe'anii guuranii baasaa jiru. Kana siin jechuun danda'u waan hamaatu jiraas hin jechuu. Duraan waraanni bilisummaa Oromoo naannicha keessaa socho'aa tureera kan jedhan maddi odeeffannoo OMN kun kan itti dhukaafamu, kan ajjeefamu, qabeenyi isaa kan saamamuu fi gubamu garuu uummata nagaadha. Waraanni mootummaa qaama lolatti jiruun osoo hin taane uummatumaan isin shaneedha jechuun fixaa jira jedhan. Godinuma kana aanaa Midaaqanyeetti opereeshinii farra riphee lolaa jedhuun humni mootummaan bobbaase guyyaa kaleessaa barsiisaa mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Gooda Alaabaas jedhamu kan ta'an barsiisaa Shaambal Bijigaa rasaasaan rukutanii ajjeesuu jiraattotarraa odeeffanneerra. Uummata dararuu fi fixuun falli argamu hin jiru. Humnaan uummata jilgeenfachiisaan herrega dogoggoraatii jedhu maddi odeeffannoo OMN haala godina Shawaa Lixaa keessatti deemaa jirutti dhiheenyaan hordofan. Amma uummaticha akkuma jirutti garee shaneetii fi shaneedhaadha jechisaan jedhan. Haala kanarraan uummatootuma nagaa mana irratti gubaa jiru jecha. Humnaan waan ta'us hin jiru uummata fixuudhaanis waan dhufu hin jiru. Meeshaadhaanis namni biyya moo'ee biyya bulchee hin jiru. Mootummaan immoo akka mootummaatti qabeenyi uummataa eeguufii qaba, tiksuufii qaba malee qaamni mootummaa sabarratti waan kadhannaa dalagu akka wantoo tokkootti waan nama yaaddachiidha fi wanta addunyaarra hin jirredha fi walii galteedhaan malee waan hiikamuu danda'u akkas uummata dararanii uummata rakkina keessa gashanii waan tokko waan dhufu waan hin jirreefi mootummaanis kana tasgabbaa'ee dhaabatee of ilaalee waan hojjetuu qabu haaluma seeraan itti hojjetee isaa wayya malee haala ammatti jiru kanaan beekumsa uumuudhaan uummata saamuudhaan waan nuti ta'a jedhee ani yaadisiin jiru akkanuma tokkotti. Humni mootummaa duula riphee lolaa balleessuu jedhuuf aanaalee Oromiyaa garaagaraa keessaa bobbaafame tarkaanfiin fudhatus ta'e dararaan raawwatu hawaasa nagaa qeessaa jiraatu irratti kan fuulleffate ta'u jiraattonni irra deddeebiin OMN'f ibsaa jiru.
Humnoonni kun shanee jechuun kan isaan diinummaan farrajanii fi gocha diinummaa irratti raawwatanis hawaasuma malee qaama qabsoo hidhannoo keessa jiru irratti miti jedhu. Gochi hawaasa nagaa diinummaan farrajanii tarkaanfii badiisaa irratti raawwachuu kun hojii ijoo duula waraana Oromiyaa irratti labsamee ta'ee hojii irra oolaa jira. Galmi isaa immoo karoora qurxummii balleessuuf galaana gogsuu jedhu kan dabballoonni OPDO fi Biltsiginnaa ifatti lallabaa turanidha. Yaadamni murni aangoo irra jiru ittiin socho'aa jiru kun karoora duguuggaa sanyii akka uummataatti Oromoo irratti labsamedha. Gochicha waloon dura dhaabbachuutu barbaachisaa jedhu jaarmiyaaleen dhimmicha laalchisuun ejjennoo isaanii ibsan. Godina Shawaa Aanaalumeetti guyyaa sadii dura waraanni mootummaa hamaamota cidharra jiran irratti aleellaa raawwatee lubbuun namaa darbuun dhaga'amee jira. Hamaamota baay'inaan 26 ta'an maatii misirroo dabalatee mana keessaa butamanii guyyoota sadan darbaniif mana hidhaa jiraachuu dhageenye jirra. Gabaas dabalataa ittaanee dhiyaata. Taateen kun godina Shawaa Aanaalumee ganda Dooroo Irbaataa bakka addaa Lidataa jedhamutti raawwate. Dilbata darbe waaree booda ture. Dargaggoonni Aanaalumee ganda Kormaa Faatolee cidha hiriyaa isaanii irratti argamuuf ganamaan qe'ee misirroo dhaqan. Hamaamonni misirricha fuusisee tuutaan gara qe'ee ofiitti galuudhaaf mana misirroo keessaa ba'an. Hamaamonni kun karaa irratti sagalee rasaasaan simatame. Raayyaan ittisa biyyaa kaampii Dooroo Irbaataa keessa buufatee ture. Isaan marsuudhaan sababa hin beekamneen dhukaasa itti bane. Battaluma sanas hamaamota keessaa namni afur rasaasa raayyaan ittisa biyyaa dhukaasee rukutaman. Namni tokko kan maqaan isaa Aabboo jedhamus battaluma lubbuunsaa dabarte. Dargaggoon Accoo Irbaa Gammachuu Shimallisii fi Xulee Birraa ammoo haala hamaadhaan rasaasi rukutee madaanii hospitaala galanii jiru. Namoota hospitaala magaalaa Adaamaa jiran keessaa namni tokko haala baay'ee yaaddessaa keessa jiraachuus maddeen keenya himanii jiru. Maatii misirroo dabalatee tuuti hamaamotaa baay'inaan 26 ta'an erga hidhamanii guyyaa 3 darbanii jiru. Yakka ajjechaa safuu fi aadaa hawaasa naannoo cabse kana kan raawwatan waraana mootummaa kaampii Dooroo Irbaataa keessa jiran ta'uu himan maatiin miidhamtoota haga ammaatti sababa taatee kanaa ilaalchisee wanti adda baafatan akka hin jirre himu. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaalee garaagaraatti sakattaa waraana bilisummaa Oromoo maqaa jedhuun hawaasi dirqiin bosonatti bobbaafamaa jiraachuun himamee jira. Aanaalee Guduruu fi Abbaay Coommanitti dirqama kanaan wal qabatee hawaasi gidirfamaa jiraachuu himan maddeen OMN namoota dirqama waraana bilisummaa Oromoo adamsuu kanarratti hirmaachuuf humna hin qabnellee ajjeesuu hidhuu fi dararuun ni mul'ata jedhu. Aanaa Guduruutti kaleessa maanguddoonni 2 sababa kanaan ajjeefamanii jiru. Yuun Ingidaarraa dhageessu. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa Aanaalee garaagaraa keessatti sakattaa waraana bilisummaa Oromoo maqaa jedhuun hawaasni dirqiin gara bosonaatti bobbaafamaa jira. Aanaalee Guduruu fi Abbaay Coommanitti eengadda jechuunis caamsaa 2022 irraa eegalee hawaasni dirqama kanaaf akka bobba'uuf dirqisiifamaa jiraachuu kan himan maddeen odeeffannoo OMN dirqama kanaan wal qabatee hawaasni rakkoo jabaaf saaxilamaa jira jedhu. Ijoollee xixiqqoo fi maanguddoonni illee osoo hin hafin waraana bilisummaa Oromoo barbaaduuf dirqiidhaan manaa baafamanii bosona keessa hiraarfamaa jiru jedhu maddeen odeeffannoo OMN. Namoota sababa umurii fi dhukkubaatiin dirqama humnaan itti kenname kana raawwachuu dadhaban addatti baasuun gariin hidhaa gariin ammoo ajjeesaa akka jiran dubbatu namni garasii OMN'if bilbilaan yaada kennan. Aanaa Guduruu keessatti guyyaa kaleessaa maanguddoota 2 dirqama isinitti kenname fudhachuu diddan jechuun qaamni mootummaa ajjeechaa suukanneessaa irratti raawwachuu ibsaniiru. Nufaana deemtanii duula shanee barbaacha jedhanii uummata dirqisiisaa turanii kunga aanaa guduruu magaalaa Kumbolchaa achi uummata baasanii uummata manatti hafe shanee hojii hidhata qabdu jechuudhaan uummata manatti hafe kaan reebuu kaan ajjeesu kaleessumallee nama ajjeesanii magaalaa aanaa sana jettu Kombolcha geessanii paartii irra kaa'anii shaneedha ka'uunii ajjeesnee dhumedhanii reefa nama jiran mallee. Aanaa Abbaay Coommanillee aanaa Guduruullee uummanni akkuma kaleessa bahetti bakkee jiran mallee. Aanaa Abbaay Coommanii fi aanaalee godinichaa biroo keessattis rakkoon wal fakkaatu jiraachuu fi maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun jiraattonni hiraarfamaa jiraachuu ibsaniiru. Balaa hammaataa fi sodaachisaa biyya keenyatti as deemaa jiru hambisuuf waliigalteen dhukaasa dhaabuu taasifamee mariin biyyaalessaa haqa qabeessaa fi hunda hirmaachisaa ta'e godhamuu qaba jedhe gamtaan paartilee siyaasaa Madirak.
Gamtaan madaraka haala yeroo irratti ilaalchisuun ibsa baaseen mootummaa dabalatee qaamoleen biyyattii keessatti waraana irra jiran hundi walii galtee dhukaasa dhaabuu taasisanii rakkoo siyaasaa biyyattii gara mariitti furuu akka dhufanii waamicha godhee jira. Waltajjiin waloo paartilee federaalistootaa kun hundeeffama isaarraa eegaluun siyaasii Itoophiyaa daandii dimokiraatawaa ta'e keessa akka adeemuuf qabsaa turee jira ka jedhu ibsi madaraka. Paartileen federaalistootaa yaadama dimokiraasii qaban garaagarummaa isaanii cinatti dhiisuun dhimmoota waloo irratti waliin hojjechuu dandeenye jirra jedha. Baroota Adwaayii keessas muuxannoo wal danda'uu fi mariidhaan rakkoo furuu keenya giddugaleeffachuudhaan mootummaan garaagarummaa yaadaa keessummeessee ijaarsa dimokiraasii akka dhugoomsuuf irra deddeebiin gaafannus yaada keenya ija siyaasaa qofaan ilaaluun sirna yeroo sanaa biyyattiin adeemsa jijjiiramaa guddina dinagdee dagattee qabsoo siyaasaa qofarratti akka xiyyeeffattu taasisee jira jedha. Yeroo ammaa kanas sirni duraan ture Adwaawiin maqaa fi bifa jijjiirrachuun gara bilisiginnaatti of jijjiirus keessoo fi yaadi isaa akaakuu tokko ta'uun aangoo jaalachuu fi ijaarsa dimokiraasii dhugoomsuu dhabuun isaa rakkoo duraan ture itti ammeessuun karaa haqaa akka fagaatu taasisuu danda'ee jira jedha. Imalli bilisiginnaan qofaa ofii itti jiru kun biyya keenya fiixee diigumsaarra qaqqabsiisee jira ka jedhu ibsichi ofittoo ta'uun murna aangoo harkaa qabu rakkoon namtolchee fi uumamaa biyyattii keessatti akka furmaata hin arganne godhee jira jechuun rakkoolee ijoo Itoophiyaa keessa jiran tarreessa. Waraanni mootummaa federaalaa fi naannoo Tigraay gidduutti eegalame naannoo Amaaraa fi Affaar qaama waraanaa taasisuudhaan walakkaan biyyattii tajaajiloota bu'uuraalee misoomaa akka dhabbu godhee laboo balolichaan akka waadamu taasisee jira jedha. Walinjifachuu dadhabuun Tigraay fi bilisiginnaa boodas mootummaan federaalaa taankii isaa gara Oromiyaatti deebisuun yeroo ammaa kana godinaalee Oromiyaa hedduu keessatti haleellaan samiirraa fi lafarraa taasifamaa jiraachuu fi sarbamni mirga namummaa suukkanneessaa ta'e uummata Oromoo irratti qaqqabaa jiraachuu ibsee jira. Rakkoowwan waggoota muraasaas biyyattii mudatan daangaa darbanii jiru ka jedhu ibsi waloo paartilee madaraka. Sababa waraana kanaatiin qonnaan bultoonni buqqaafamuu wal waraansa qaamolee mootummaa fi humnoota hidhatanii sababeeffachuun namoonni hedduun qe'ee ofirraa baqachuu fi oomisha dhaabuu yeroo dhiyoos immoo walitti bu'iinsi amantaa sababeeffate uumamaa jiraachuu fi waraana kaabaa booda humnoonni seeraan ala hidhatan danachuu fi biyyattii bakka hedduutti rakkoon beelaa mul'achaa jiraachuun hammeenya gurra cuqqaallachuu murna aangoo harkaa qabuutiin kan uumame ta'uusaa madaraka ibsee jira. Rakkoon biyyattii inni bu'uuraa rakkoo siyaasaa ta'uu ka hubachiisu madaraka rakkoo kana furuuf mariin biyyaalessaa hunda hirmaachisu murteessaa ta'uu ibsee mootummaan ammas maqaa marii biyyaalessaatiin bara bittaa dheereffachuun yaaliin inni taasisu rakkoo isa ammaarra kan caaluuf nu saaxiluuf deemaa jedha. Mootummaan marii biyyaalessaa akka barbaachisu amanee erga hojiitti seenee koomishinii adeemsicha mijeessu kan ofii qofa itti amane karaa seeraan alaa filachuun isaa rakkoo furuuf fedhii dhabuu mootummaa agarsiiftuu guddaadha jedha. Haala kanaan kan itti fufamu yoo ta'e biyyattii fi uummatooti biyyattii dhidhima keessaa hin baanetti kufuuf balaa ammaataaf waan saaxilamaniif dhaabbilee fi biyyooti deeggarsa nagaa buusuu taasisan akkasumas uummanni biyya keenyaa dhiibbaa taasisuudhaan mootummaan marii hunda hirmaachisaa ta'etti akka dhufuu fi qaamoleen marti dhukaasa dhaabuudhaan mariitti dhufuun biyya keenya balaarraa oolchuu danda'u qabna jechuun waamicha godha gamtaan paartilee siyaasaa madaraka. Qurxummii balleessuuf galaana gogsuu dhaadannoo jedhuun sirni bilisiginnaa Oromiyaa keessatti duguuggaa sanyii raawwachaa jira ka jedhan jaarmiyaalee fi dhaabbileen garaagaraa ajjechaa jumlaa kan namoota qulqulluu irratti gaggeeffamaa jiru balaaleffachuu ibsa baasan. Oromiyaa Sappoort Guruuppii fi Koongireesiin Dantaa Sumaalee gochaa godhamaa jiru kana yoo balaaleffatan duulli Tiwiitaraa gochaa faashistummaa kana balaaleffatus qophaa'ee jira guyyoo waarioo bal'iseesinitti. የኢትዮጵያን ወታደር ማን ያቀዋል ቢሉ የቀመሰው ነው የኛ መልስ ደግሞ እጄቻ ገራ ጀቤና ሐስርኖ ፕሮ ብልጽግና ጉቱ ኦሮሚያ ጎዱ ጅርበላለፈቹን ዳብሌና ከከብስባሱ ረተርጋሙ ኢሳን ኬሳ ፓርቲሌን ሲያሳ ኦሮሞ አባውፍ ካፋውንር ደደቢ ያኪ ዱጉክ ሰኘ ኩናክ ዳበት ጋፈተኒስ ኸደተኒስ ወምቶኮል ጅጅሩን ደንዴን ኦፕሬሽን ሸኔ በሌሱ መቀጀዱ ወራኖ ፊ ኸቡባስ ሞቱማን አብይ አህመድ ኬባ ሊጣፍ ጅዱ ገሌስ ኦሮሚያ ኬሳ ኦሮሞት ኩማተማን ጄሴ ወራብስኛችሱ Targama gochi godham khanaan jabdu gaddu khadubbatan jaarmiyaaleen Oromootiif sablam Itoophiyaa dhibiin duub ibsa baasuun balaaleffachaa jiru. Dhaadanno qurxummii balleessuuf galaani goguu qab jedhuun sirni Abiy Ahmad uummata Oromoo lafarra duguuga jira Koongireesiin Dantaa Sumaalee waraan sirni faashistii kun qulqulloota irra dalagaa jiruun gaddu himuun Oromooti qulqulloo rasaa sirni bilisiginnaatiin duguugamaa jiraachuu balbaloom. Abiy Ahmad waada barkum 2018 keessa uummata biyyattiitiif
deebisee nyaachuun diinagdee butucha Itoophiyaa qarree du'arraan gajir kaja dhibsi kun Oromoon namtichi kun qabsoteennaan dhuf jechuun gargaaru yaaluu sisaba keessa dhalate Oromoonfate qulqulloota hedduu dhiig dhangalaasaa jir jechuun daba Oromiyaa keessa dalagamaa jirurra ragabaa'e uummati Soomalii duub obboleeyyan teenta Oromoo gargaaru dadhabnullee qabsoo sabi kun bilisummaa ofiiti gordur dhaabbachuun qabna kaja dhibsi kongireesii danta Soomalee kun uummati Itoophiyaa hundi tokkummaan dhaabbatee gochi duguug sanyii Oromooti irra godhamuu jira kan balaaleffachuu qab jechuun ibsisa afaan goot hammaleelle buufat komaand poostii 40 ol ijaare loltoota federaalaaf naannoo bobbaasuun aanaalee 65 keessa sirni abbarree kun Oromoo duguuga jira kaja Oromiyaa sappoort guruup dheed gargara keessa waraanni Abiy Ahmad kun Oromoo hedduu jimlaan fixaa jiraachuu raga waliin barrees Abiy Hacaalu Hundeessaa ijjeese qeerroo 177 sabab sun galaafate abbootii gada karrayyuu jimlaan obbaasee haqa isaanii awwaal waraani isa qote bulaaf uummata qulqullichirra bobbaase manaaf midhaan hiyyeessa biddaan barbadeessi xuyyuuraaf loltoota lafoo erga jimlaan uummata duguuguu jira kajan ibsi OCG kun hawaasni addunyaatiif dhaabbileen mirga namooma gocha kan dur dhaabbachuun qoqobbii kaa'uu qab jechuun gaafatan hammaleelle bakka waraanni abiyyitti argamcuuf keessatti jechaan jimlaa saamicha barbadiinsi qabeenyaatiif buqqaatiin hamaan uumamu ka dubbate ibsichi sirni abbarree kun seena xuraawaa addunyaa irratti dalagameen beeknu uummata Oromoo irra godha jira jechuun dubbata wamtaa teefuduub ijjechaan jimlaa kun ammallee jabaatte waan itti fakkaate kibba Oromiyaa Gujii lixaa lix Wallaggaa afraniif jiddu galeessatti immoo Salaalee hanga Bunna Gindabarat fakkeessan namni xuyyuuraaf rasaas waraan mootummaatiin dhumu irratti argama end the state sponsor terror and mass massacres in Oromiyaa dhaadannu jettuun duultuu tarha qopheessitu rogeeyyiin miidiyaa hawaasaa harbi caamsa furi roobi duul guddaa gochameennaaf gara jabeenya opdiyoon biltsiginnaa lammiilee Oromoo irra godhuu jirtu falminaa nurra nafina jechuun waamichi dhiyeessan የኢትዮጵያ ወታደር ምን እንደሆነ ጠላቶቻችን አስተምረዋል። ዱሊ ትዊተሪ ወራና ኦሮሚያ ረት ለብሰመ በላለፈቱ ሀራ adeemsifamuuf jira qindeessitooti duula Tiwiitarii kana akka jedhanitti duulichi akka sa'aatii Itoophiyaa galgala sa'aatii 2 irraa eegalee adeemsifama. Duulli Tiwiitarii kun shoorkaa fi ajjeechaan jumlaa mootummaan deeggaramu Oromoo irratti taasifamaa jiru dhuma haa argatu mata duree jedhuun adeemsifamaa jedhanii jiru qindeessitooti. Mootummaan xiyyaarota waraanaa fi dirooniidhaan uummata nagaa haleelaa jira ka jedhan qindeessitooti duula Tiwiitarii kana malees mootummaan gochaa duguuggaa sanyii raawwataa jiruuf humnoota idileen ala garee shoorkeessaa faanottis dhimma bahaa jiraachuu himu. Gochaa duguuggaa sanyii Oromoo irratti raawwatamaa jiru dhaabsisuuf hawaasi addunyaa xiyyeeffannoo kennuu akka qabu ibsanii jiru. Duula Tiwiitarii kana irratti Oromooti firoonni sabichaa fi quuqamtooti mirga namoomaa hunduu akka hirmaataniif yaamichi dhiyaatee jira. Oduuwwan keenya odeessa maddeen irraa arganneen goolabna. Dureen gamtaa Afrikaa Muusaa Fakii Mahammad haleellaa gareen Al-Shabaab kibxata mooraa waraanaa gamtichaa ka Somaaliyaatti argamu irratti tolchuun loltoota gamtichaa fixe balaaleffatan. Haleellaan kun murannoof kutannoo waraanni keenya Somaaliyaa keessatti qabu hin hir'isu jechuu isaanii BBC'n gabaasee jira. Guyyoo Waariyoo bal'inaan isinitti. They say they will strike again. The question is where and when. Irra guddaan dhaabbat gamta Afrikaa haleella gareen Al-Shabaab kibxat kaleessa moona waraan gamticha ka Somaaliyaatti argamu irratti tolchi balaaleffatee jedhan. Muusaa Fakii Mahammad ibsa fuul Tiwiitar isarra barreesseen haleellaan nurra godhamtu murannoof kutannoo waraanni keenya Somaaliyaa keessa qabin hirdhifti jechuu waaceef. Harakaat Al-Shabaab Al-Muhaajid tarkaanfii halkan keessa moona waraan gamta Afrikaa haloltooti Buruundii jiran irra fudhateen nam sadi jeesu si Al-Jazeeraan gabaa gaanaan bullee riba khaanaan dhukaas guddayya gurnam duuch dhageen achiin duub saati dheeraaf qawwee waladhaa turan ka jedha namni dheer jiddu galee Somaaliyaa shabale qubattoo gareen Al-Shabaab aleella kanaan boo moona loltoota gamta Afrikaa kan guutuma guutuu dhuunfachuu siiruu tarsideema. While Al-Shabaab says all were Burundian troops fighting for the African Union, the AU insists all but 10. Haleella midhaadduuf milkooftu godjetteen milishooti Al-Shabaab moona loltoota waraanicha
dhuunfachuun namoota 70 fixuu yoo beeksiftu gamtaan Afrikaa lakkoofsa namoota dhumanii ilaalchisuu waan dubbattu tokkollee hin qabu jedhan miidiyaalee warri lixa kanneen akka BBC faan garuu loltooti dhuman lakkoofsaan 3 caalan jechuun barreessu gareen harakaat al-shabaab al-muhaajid gabaabsinee yaamni immoo al-shabaab jedhamuun beekamtu tun bar 1990 keessa dhaabbachuun bar 2012 keessa immoo loltoota IS waliin firummaa qabaachuuf goot jalqabe bar 2006 immoo biyya Abdullaahi Farmaajoo Soomalee dhuunfatteen duuba loltoota Itoophiyaa tamallas seenaa bobbaaseen garqood Soomaaliyaa dhiibamu sitti odeeffa mootummaa jiddu galee Soomaaliyaa dadhaba kan qaarisee biyyittii seer shari'a islaamaatiin bulfadha kajettu loltooti fuul gonofaatuun shororkeessitooti jechuun faranjii maqatti moggaastuus nu loltooti jihaadistoota amantaaf wareegamti jechuun of yaa lafti haleellaan tun itti godhamtee jedhan jiddu galee Soomaaliyaa dheed shabalee keeyyotaatu magaal guddoo biyyattii Moqoddishoo irra kiiloomeetira 130 yookaan maayilii 80 fagaattee jedhan addunyaan qarqaarsa waraana Afrikaa ka Soomalee jiru godhuu jirti jabeessuu qabdi kajedhu dureen gamtaa Afrikaa Musa Faki pirezidaantii Buruundii bilbilee loltoota wareegamaniif gaddibsachuusaa BBC Afrikaa waabifan. The African Union and its Somali government allies launched Thursday's attack. Daawwattoota duwwaan sa'aatii kanaaf qabannee goolabneeti jirra waan daawwattaniif ulfaadha.